الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunda dura ustaaddan keenya warra taa'umsa kanaaf lafee duydaa tahanii nu wajji deemu jiran, yaadaa muraada isaanii Rabbi nuuf haa guutuu fi Ustaad Hamzaa akka tasaatti ol kaasta. Sagantaa nama biraatiif kannamee ture, akka carraa ta'ee namni san asitti haajaa fardiitiif argamuu hin dandeenye, asitti argamuu hin dandeenye, nurraa hafanii. Saniif Ustaad Hamzaa akka tasaa ol kaafne, gamanumaan dhiifama isa gaafanna. Sagantaa manaa kan jee xiqqoo nu muufachaa jira. Dandeettii isaa waan abdanneef isuma ol fudhanne, jazaakallah isaan jenna. Waggoota akkanaa galateeffadha. Takbiir. Gama goolabbiitti obboleessi keenya Ustaad Khadiir Imaanaan beetanii du'aa'ii bareedduu takkaan nuuf goolabanii, san dura xiqqashoo waa takkaa fi lama jeetiin asirraa bu'a. Jalqaba mee gaafii takkaan qaba. Taa'umsa guyyaa Jum'aa kana eega jalqabne. Taa'umsa guyyaa Jum'aa kana eega jalqabne marsaa meeqaffaadha har'a? Marsaa meeqaffaadha? Gaafiin kun badhaasa qaba. Taa'umsa guyyaa Jum'aa akka har'aa kana eega taa'uu jalqabne marsaa meeqaffaadha? Obboleessa kiyya Khadiir Imaanaati harka baase. Marsaa 16ffaa jee, maashaallah, garuu hin harkanne. Hin harkanne. Mee ati hayyee. Ha? 15ffaa? Warra asii namoota tokko harka kakaasu jiraa fi warruma sagantaa kana hojii qindeessu jiran isaanii fireen kan akkam jettan sirrii waan hubataniif. Ayyub Qaasim. Marsaa 17ffaa jee, oguun gamana ilaalu waan inni harkatiin isiniif fakkaatu jira, harkatee jira, maashaallah, takbiir. Badhaasa qabdaa kot. Marsaa 17ffaadha. Irra jalqaba masjida Haraaritti akkuma jalqabneen ilaa hagaa irratti masjidni kun akka carraati marsaa sadaffaa asitti taa'u keenya. Galata. Badhaasni mujeetti caafate. Waa malee hin kaafne, gaafii deebii kana waa malee hin gaafanne, hin kaafne. Akka taa'umsa guyyaa Jummaa taa'uu jalqabnetti sagantaa guyya guyyaadhaan fooyyessaa deemnaa jenneeti karoora qabannee turre. Sanirraan sagantaa haaraa takka ta yaadamteetu jira. Amiira keenya Ramzii Baaraddiin waliin ta'uudhaan Koree Daarusalaam hundinuu waliin taane sagantaa haaraa tokko qopheessuuf qophiirra jira. Qophiin hundi xumuramee jira. Sagantaan kun sagantaa wal dorgommii gaafiif deebiti. Sagantaa wal dorgommii gaafiif deebii eeguun jiru, namoota taa'umsa kana irratti hirmaachuu jiranis haa ta'u, namoota birootis haa ta'ani, gaafiif deebii as gubbatti goonaa jechuudha. Taa'umsa bakka teenyutti yookaan masjiidan irratti dheenee qopheessinutti sagantaa gaafiif deebiitu dhiyaata. Sagantaa kana irratti nama hunda hirmaachisuu ni dandeenya. Sagantaan kun dhumarratti badhaasa gaarii qaba. Namoota tokkoo fi hanga sadaffaa, takkaffaarraa hanga sadaffaa bahan badhaasa ilaa amma hanga ammaa hin beekamne, surprise isin godhumaaf itti yaadaa jirra. Badhaasa gaarii fi badhaasa ammaaf hin tuqu, badhaasa saniis badhaasa bareedaa qabdi. Kanaaf namoonni sagantaa kana irratti hirmaachuuf yaada qabdan yookaan qophaa'ummaa qabdan hundi keessanuu isin galmeessineeti sagantaa sanitti seennaa jechuudha. Yoo Rabbi jee torbaana as deemu, torbaan dhufu masjida Raareettitti taa'umsa qabna, taa'umsa sana irratti jalqabnaa jechuudha. Torbaana 17 dabarsinee torbaanni hafuu yoo xiqqaate torbaana 6 Ramadaana gahuudhaaf soommanni dhiyaatee jira. Torbaana jahan hafan kana sagantaalee daawaa bareedaa bifa bareedaadhaan akkuma amma duratti gaggeessaa ture sagantaan daawaatis ni jirti. Sagantaa daawaa cinaan sagantaa daqiiqaa gabaabduu, daqiiqaa gabaabatti gaafiif deebisan gaggeessinee. Goolamnaa jechuun torbaan 5. Amma fakkeenyaaf namoonni silaa dorgomsiisuuf yaadne nama 20, garuu 20 oliitu galmaa'uu danda'a. Warroota galmaa'an keessaa nama 20 filanna. Nama 20 san ulaagaalee itti filamutu jira. Ulaagaalee saniifillee nam 20 asitti dhiyeessina. Jummaa tokko yoo namni afur dhiyaatu ta'e, guyyaa jummaa sanirraa nama tokko filannaa, nama tokko faa beeni filla. Jummaa itti aanus akkasitti torbaan 5 walitti aansinee nam 20 bakka shanitti yogguu yeroo nama afur afur dorgomsiisnee, nam shaniitu hafa. Nama shanan finalii dhumarratti dorgommii dhumaa ka badhaasa bareedaa qabu achirratti qopheessinee goolamnaa jechuudha. Saniif guyyaa galmee yoo Rabbi jee boru guyyaan sabti, boruu fi iftaan tahaa jechuudha. Sabtii fi haalata guyyaa galmee goona. Haalli galmeedha, lakkoofsa haaraa tokkotu jira, lakkoofsa bilbilaa haaraa qabna. Namni hirmaachuu feetan gamanumaan qabadhaa lakkoofsa bilbilaa. Nama hundanii galmeessuu ni dandeenya. Bilbila kanarratti bilbiltaniitii galmaa'uu ni dandeessan. Hundinuu namni fedhe, abbaan fedhe, abbaan ni hirmaadha jee ifitti amanu, bilbila kanarratti bilbiltanii hirmaachuu ni dandeessanii. Bilbila qabadhaa. 09 15 15 jette 79. Waan kana laaftutti laayinaa guyyaa boodaa silaananii hirmaadhe isin jechisiisuu isaa shakkii hin qabu. 09 79 09 15 79 72 02 02. Dhumarratti 02. 09 15 79 72 02. Nama biraatillee itti himtanii galme yaadachiisuu ni dandeessanii. Boru ganama sa'a 2rraa eegalee haga sa'a 11 bilbilli kun bana. Boru ganama sa'a 2rraa eegalee ilaa sa'a 11 bilbilli banaadha. Yeroo feetan abbaan fedhe bilbilee galmaa'uu ni danda'a. Guyyaa alhadaatis ganama sa'a 2rraa eegalee ilaa hanga sa'a 11ti. Guyyaa lameen kana guyyaa galmee banaadha. San booda calallee nama 20 keessaa filannee dorgommii keenya inshaallah torbaan dhufu masjida Raareetitti jalqabnaa jechuudha. Akkam jettan, walii galle? Mee namni sagantaa kana ni deeggarra jettan takbiirtaa nu dhageessisaa. Irra deebi'a.